Kan Islaamummaan gitu tasa hin jiru gonkumaa. Rabbiitu nuu filate mootichi dachii samaa. Rabbiin waan nuu jaalateef jaalanne ilmi namaa. Rabbiin waan nuu jaalateef jaalanne ilmi namaa. Amantiin jalqabumaa ture addunyaarraa Islaamummaadhaan ala tokkollee hin turre kan biraa. Abbaa nama hundaa Aadam irraa eegalee eega tawhinni qofti addunyaa kana dhaale, sheyxaanni abbaan murraa ka'eetiin mala malee isaanitti fakkeessee isaan jallisuuf yaalee dibbee isaa rukutee oliif gadi utaalee dibbee isaa rukutee oliif gadi utaalee rukuttaan dibbee isaa isaan hawannaaniin waa milkaahe jedhee gammade sheyxaanni. Ilaa waa sinii himaa fidaa gurra keessanii gaarii gaarii meeqa awwaaltanii maa ustanii teessanii jara du'aan boqatan addunyaa lakkisanii boca bareechaa bocaa kaasaa gaariiwwan suuraa saanii eega suuraa saanii kaasanii xumuranii kadhannaa jalqaban suuraa sana laalanii achumaan salaatanii qabrii isaanii dhaqanii Rabbitti waa qindeessuu gaaf sana jalqabanii malee malee akka hin turre Rabbi malee waaqni biraa ni hubattu jedhee waan yaadeef ergaa kan koo kanarraa ni hubattu jedhee waan yaadeef ergaa kan koo kanarraa. Islaamummaan warqiidha kan hin bitamne magaalaa, kan namtolchee hin taane kennaa Rabbal A'laa, amantiiwwan biroo mee hubadhaa ilaalaa, kamii amantiitu diin keenyaan madaalaa, kamii amantiitu diin keenyaan madaalaa. Islaamummaa koo iftuu hundumaayyuu, Islaamummaa koo iftuu hundumaanuu faayaa, iddoo haara galfii gaaddisa koo caayaa, Islaamummaan aduudha kan ijjin ilaalle maqaa nama meeqa namaatu jibbee balleessuudhaaf yaalee yaaliin isaanii kasaaree ofiif garagale. Hedduun namaa ni yaalu ni balleessuudhaaf ammallee ni ifaajju malee hin dandeessan tasallee ni ifaajju malee hin dandeessan tasallee. Islaamummaa tiyya eegduu mirga namaa homtuu kan hin hir'anne guutuu waa hundumaa jedhaa alhamdulillaahi hundinuu yaa jamaa. Jedhaa alhamdulillaahi hundinuu yaa jamaa. Jazaakumullahu khayran. Ammaaf tanuma qindeeffadhe yeroo biraa akka gaariitti kan itti qophaahu ta'a inshaallah. Jazaakumullahu khayran.